Ani kalee suma shakkii hojiin Sa'idoon hojjete akka Sumayyaa aarsu. Sumayyaan hin aarte. Sa'idoon takka akkana na aarsin beekutti takka. Inumaayyuu ijoollee kee ijaan hin argitu abadan jettee ni jirti. Jaala sararte. Yaada kijallee jijjiiree jiraatte. Osoo nama ijoollee yaade ta'e abbaa ijoollee yaade ta'e hojii akkana jidduu fiddeen raawwattu hin hojjettu ture. Dursa waa'ee mucaa sanii qulqulleessitee ani shaansii siif kennee jira. Fuuldura odeessota sitti waadaa sii galee jira. Namni hundinuyyuu itti agarsiisinaan jedhani koomantiidhanillee keessanillee daandirrattillee waan arganii itti agarsiise abbaa ijoolleetti naan jedhani kanaafiyyuu kanarra jedhee waadaa siif galeen ture. Waadaa san raawwattee ijoollee keetiin herga wal argitee booda waa'ee miimoorii gaafata ture osoo dhimma ijoollee qabaatte. Ijoollee yaaddoo ijoolleetu hin qabdu. Ijoollee maqaa waamaa akka nama ijoollee yaadee fakkeessite akka namni garaa si laafu fakkeessite akka namni si mararfatu taasiste ijoolleedhaan nigdiin naggadin jette. Abbaan waan abbaa ta'eef waan dhalchuu danda'eef abbaan ta'uu sareenuu dhalchuu danda'atte. Hin aarte ree Sumayyaan hin aarte. Sa'iidoo chaansi si kenname itti fayyadamuu dhiiste waan akkasii fiddee kinoo. Innaa immoo Salaami erga kaameeraa cufee miimoorii gaafatee jechuudha. Erga miimoorii paaspoortii deebisee jechuudha. Dhifama erga paaspoortii deebisee fi kaameera erga cufee booda paaspoortiin irraa fudhatee jira naan jette. Bilbila kaasaan jirtu. Kanaaf iyyuu gaafa duraallee gaafa abdii faawoliin viidiyoo irratti dubbate sana Salaami yoo barbaadde Salaam yoo barbaadde Hawwaa waa'ee kana akka qulqulleessitu nama tokko bakka buufachuu dandeessa naan jedhee ture. Edaa inni tinsisa inni xanassase kanaadha. Wanti inni shirri xaxe kanaadha. Sharri inni xaxe kana. Kanaafi sanas ta'e kana gara ta'eenillee ta'u na argata ture. Inni argata ture Salaami. Osoo anaaniyyuu walitti araaramne Salaam gaafsan ni argata. San booda miimoorii keen gaafatta ture. Miimoorii immoo maaf akkas akka abbadde? Maal waan ta'eef akkas akka abbadda? Waan isin miimoorii wal dhungattan isin bahuu dide moo saniif isin mul'atuu dide moo maalidha? Hayyuunillee Sa'idoonillee kaameeraa fuulduratti nama biraa, kaameeraa boodatti nama biraadha. Wanta hagan akka abbadamu hin jiru. Innammoo miimooriin Salaam bira hin jiru ana bira jira. Sijjammari Salaam maalitti gooti miimoorii koo jettee ni jirti. Caccabee jira jettee inuma ana bira jira jettee. Isheen gaafa sanillee fuutee anaaf kennitee ana bira jira. Miimooriin maal ishee biraa godhatee yaaddu? Salaamin gadhiisi. Miimoorii ishee kennitini paaspoortii ishee kenniifi. Miimooriin ishee biraa maal godha? Osoo immoo nama abbaa ijoollee yaade ta'e chaansii asiif kenne kanatti fayyadamte ijoollee kee wal argitee booda isheedhaan wal arguun kee hin oolu waan ta'eef wal argitee gaafsan sababa kiyyaanuu arguu hin dandeessa gaafsan ni gaafata ture. Sijjammarratti ijoollee keetu yaadni dhamma ijoolleetu hin qabdu jettee jirti. Isaanuma achitti falaffaltee dhalfatte sanii guuritii ayyuutti kenna ayyuu siyaa guddiste jettee jirti. Ijoolleen kee eessa akka jiran ijoolleen eessa akka jirani adda baastee mirkaneeffatte. Ani gara biraa ergee as jiraatanii bakka jiraatan adda baastee jetteen. Inumaa yaada koo jijjiiree jira. Abadan ijoollee jaan argitu jettee jirti. Sa'idoon hojiin kalee hojjete Sumayyaa imaarsi takka akkanatti naarretti takka yaada kee jijjiiree jira. Osoo ijoollee kee yaaddee shaansii kana fayyadamte waa'ee ijoollee sanii qulqulleessite waa'ee mucaa sanii qulqulleessite fittee ijoollee kee argita ture. Ati sijjammar dhimma ijoollee hin qabdu. Dhimma ijoollee hin qabdu. Akka namni sii gadduuf akka nama abbaa ijoollee yaadee fakkeessite akkas jetta malee. Namoonni baay'een dhiirri deemu dhiirri dhufaa dhiirsi deemu dhiirsi dhufaa abbaan deemu abbaan hin argamu agarsiisni jedhanii waan na caqacaqaniif anillee fuuldura odeessotatti waada sii galee ture. Ati Salaamiin kan akkas goote shira wiixatuufi. Hawwaallee yoo taateen sodaatti waan ta'eef isheen immoo anaaf jetteeti kan isheen achi deemti waa'ee kanaa qulqulleessuufi. Osoo waa'ee dhimma kanaa qulqulleeffamuu fedha qabaatte ture shira akkanaa kana fiddu jette. Shira kana jidduu kanatti fidummaa barbaachise jette. Maaliif barbaachise shira akkanaa fidu? Salaam immoo waa'ee kanaa qulqulleessuudha kan isheen deemti. Amma osoo warqata 10 miti waan barbaadde tarreessitee fiddee feekii ati faallaa faalleessitee jechuudha waa'ee mucaa sanii qulqulleessu osoo warqata feeti fiddee si nama nutti jirti. Ati Salaamin sodaachiste hawwaalleen sodaatti kaleessallee hawwaan akkasii gochuu sirrii miti garuu sodaachistee ta'a. Salaamin immoo akkasii bittinneessitee amma warqata waan barbaadde yoo fiddee si nama nutti jirti. Isheen sila waan san qulqulleessite adda baastee natti miti. Ishi Salaam yoo sodaachiste araba bakka buufadhe yoo. Arabni osoo banii jette. Silaa yaanni kee shirri kee akka ishee biratti hin argamne san booda feekii fiddee mucaan kan isheetii miti jette kan isaatii miti jettee akkasitti sobuuf suniyyuu hafee jira inumaayyuu ani waa'ee sanii amma dhimma hin qabu yaada kiyyaa jijjiiree jira. Osoo waa'ee kanaa dursa buusuu baatte waa'ee kanaa fiduu baatte intala irraa paaspoortii fudhachuu baatte waa'ee kanaatti dhiiste miimoorii maal sii godha waa'ee maaf akkas akka abbadde miimoorii immoo ishee biraa maal godha ana bira jira waa'ee mucaa xumurte
osoo mucaan illee kan kee ta'e keellee ta'uu baatu kan ta'e ijoollee keessatti agarsiisa tureette waan darbeedha waan ta'eef ijoollee abbaatti nan agarsiisa ture amma garuu yaada koo hunda jijjiiree jira takka Sa'iidoon akkana nan aarsinetti maaliif waan akkasii hojjetta namni hojii ofiitiyyuu amanee dhiifaman gaafatu nama bakka jedhan waadaa jedhan guunne sin argitteeniirti waadaa silaa ishee waadaa galteefi turte waa'ee sanii xumurii daa'ima akka argatuuf ture waadaa nama bakka waadaatti hin argamne si arge takka Sa'iidoon akkasiin aarsan beeku jechuun aaranii dubbatan carraa argattee Sa'iidoo ijoollee argite inni osoo nu dubbii akkas ani kaleessuma shakkii akkasiin aarteenna deebisii fi paaspoortii salaam gara biyyaa erge sijjammar ati mana Sumayyaanatti agarsiisi memorii kiyya deebisii kan jettuuni memorii ta'uu na bira mana kan jettu immoo ani sijjammari salaamitti maal gochuu mana kiyya agarsiisa anas ishee bira dhaqamalee isheen bira dhuftee beektu yoon argitan hundayyuu yaani mucaatti agarsiisa ijoolleetti agarsiisa Sa'iidootti naan jetti isheen araarama keenya barbaadde waa'ee mucaa sanii adda baaste ijoollee waliin asii achi deemus sitti hin tolu naan jettee isheen anaaf jecha kan deemte gaafa salaamin haara kanatti immoo ishee aarsii yookiin immoo bakka tokko bittinneessee inni ofiishaatti shiroo xaxuufi inuma gaafa abdii waliin hojjeta sa viidiyoo gara ta'eenillee haa ta'u intinaan argadheereen turre kaleessa jechuudha gara ta'eenillee haa ta'u salaamin nan argadheeree ture edaati kanaayi osoo salaamii fi anaafsiyyuu anaafi salaamiyyuu osoo bakka tokko taanne ijoollee kee ilaaluu dhufte ijoollee kee osoo nagaan gaafatin dura salaam irratti waa'ee kanaa gaafatta salaamitti xiyyeeffannoo goota maalidhaati waa'ee memorii sanii akkas akka abbaduuni waan warri aangoo qabu keessa jiruuf akkamitti dubartitti shorxaa fidda chiggirii fi probleemiin aadde Sumayyaan aadaanii dubbatanii yaada isaaniillee jijjiiranii abadan hin argitu jaan ijoollee kee si yaadanii si haadaa tura amma si jammar dhimma ijoolleen qabdu nama abbaa ijoollee yaadeemti osoo mucaa saniyyuu qabaatte osoo mucaa dhiiraa sanuu daa'imayyuu achi qabaatte saba sabii fi diitii ayyuutti kenna siyaa guddistu ittiin hirte osoo isayyuu qabaatte waa'ee sanii marmarsiiste waan ta'e ijoollee sitti agarsiisu eeda ture obboleettii illee agarsiistee caqacaqaa turte miti nagarii tabalaasha namni jaratti miira keessa wal galchiteerti hundaafuu salaamiin paaspoortii kennitee fi gara biyyaan deebistu taanaan inumaa yaanii miidiyaa kanarraayyuu badaatte waan biraat uumametti inaarteen naantiyya Sa'iidoon garuu carraa tanatti fayyadamee osoo dursa akkuma isheen jette daa'ima isaa argatee turan kaleessuma Sumayyaan akka miira akkanaatiin dhufte eegaa ture hundaafuu Sa'iidoon kaameeraa boodatti intalatti irra paaspoortii fudhateeradha memorii immoo booda yoo gaafate hin danda'a I don't know waan kanaan ofuma achitti haxumuree ani garuu hundumaafuu Sumayyii isaanii yaada isaanii jijjiirachuun so sad not good maaliif Sa'iidoon nuti yaada jenna malee isheen inumaa yaadne issoba dhimma ijoolleen qabu dhaltuu waan daddaa fi abbaa ta'aa miti sareenillee dhalcha uumamni hundiyyuu dhalcha abbaa kan ta'etu abbaadha malee hundiyyuu abbaan ta'u osoo ijoollee yaaddoo qabaate carraa shanatti fayyadamee shira akkasii kana fideen xaxu carraa kanatti ani kenneef kana fayyadamee ijoollee isaa argaa ture jette yaada isaanii jijjiiranii jiru isin maal jettan jarattiin xiiqii keessa ol galchite Sa'iidoon illee paaspoortiitti irraa fudhate memoriin Sumayyaa biroo jiraatti inumaa bilbilina irra kaasaan jirtu jettee hawaadhaallee sagalee qabeefii jira isheen illee deebisneette salaamillee bilbilina irra kaasaan jirtu paaspoortii Sa'iidoon kaameeraa boodatti kan irraa fudhate qofa natti himte aartee deebisiif jettee jirti amma ምንድነው እሱ ነገሪ ተበላሽ እናንተ nuti araada Sa'iidoo fi Sumayyaa lo'een dubbiin baxabaxay bakka Sa'iidoon baay'een isaanii shakkaa jirraa jedhan mucaan kan isaati jedhan erga kan isaati bakka kalaas kai kiyyadee namanu immoo maal sodaate ante እንዴት ነው ሰለስተ gara Sumayyaan akkasitti aartee dubbattee jirti yaada isaanii jijjiira abaddan ijaan hin argan jettee sinaafaqee qaraal እንጂ ልጆችህን አታይ hin argitu kutannoon aadde Sumayyaa akkas ta'e ijoolleen waan bira jiraachuu isaanii maaliif mirkaneeffatte gara biraallee erguu danda'a eessatti ergama garuu waan beekaa nagarii tabalaasha akkasii lamaanኛውም Sa'iidoon nama ijoollee isaatiif dhimma qabu miti jettee jennu kaarra Sumayyaan maarte sanas ta'ee kana garumatti fixattan fixadhaa dubbiin tabalaasha nagaan ta'a bye bye